harka funadaa wototaaf daggeeffattoota keenya kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa Facebook YouTube kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 65 rageenya jira sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi kun qaxaleen keessan haptaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii qaanqee show like, subscribe, share gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daggeeffattoota keenya Gingilchaan keenya marsaa 65 guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe dhimma aartiif artistoota Oromoo irratti xiyyeeffatti. Dhimmi aartiif artistoota Oromoo kana iji Gingilchaa akkamittiin ilaala? Akkuma isin beektan baatiiwwan darbe kana keessa sirboota babbareeduu baay'eetu gagallakkifamaa jira. Sirboota hamilee namaa ta'anii, sirboota aartii Oromootti abdii oranii, sagaleen isaanii, muuziqaan isaanii, yeedaloon isaanii, walaloon isaanii, kiliippiin isaa hundi isaa baay'ee kan namatti tolutu jira. Fakkeenyaaf namoota sadiin isiniif fudhadhee dhiyaadhe. Tokkoffaa irratti kan argamu obboleessi keenya Kaabir biyya Ameerikaa kana keessa jiraate. Biyya Ameerikaa kana keessa amma dandeetti isaatii aartii Oromoo guddisuudhaaf sirboota afaan reegeedhaanii, sirboota afaan Oromoo reegeedhaanii, shubbisaanii, dhiichisaanii hedduu dalagaa jira. Obboleessa keenya Kaabir biyya Ameerikaa keessa jiraata. Biyya Ameerikaa keessa jiraatanii aartii Oromoo irratti hojjechuun, aartii Oromoo irratti investii gochuun baay'ee namatti ulfaata. Obboleessa keenya jajjabeessuun, cinaa dhaabbachuun YouTube chaanaalii banatee jira. YouTube chaanaaliinsa Kaabir G Agayyo jedhama. Achi gubbaadhattanii sabiskiraayibii gochuudhaan sirbootiin hojjechaa jiru akka ilaaltan hin barbaada. Lammaffatii irratti kan argamu artistoota keenya biyya keessa jiraatan, warri biyya keessa jiraatan, bu'aa bayii baay'ee keessa jiraatanii waan qaban irraammoo aartii Oromoo irratti ispeendii godhaa jiran. Warra biyya alaa jiran caalaa biyya alaa kana keessatti hojjennee argachuu dandeenya. Waan arganne kana garuu aartii irratti investii gochuun baay'ee nama rakkisu. Garuu biyya keessa jiraatanii osoo hojiin qabaatiin aartii Oromoo irratti warra horii guddaa dhangalaasanii sadarkaa aartii Oromoo guddisaa jiran keessaa dargaggeessi tokkoffaa irratti ani isiniif qabu Andualem Gosaati. Andualem Gosaa gaa dargaggeessa yeroo dhiyoo gara aartii Oromootti dhufe garuu ashaaraa guddaa aartii Oromoo keessatti ka'aa jira. Sirboonni gagallakkisaa jiru, sirboonni hojjechaa jiru, sirboota baay'ee namatti tolu, hamilee namaa kennu, walaloonsaa, yeedaloonsaa, kiliippiinsaa hundisaa baay'ee bareedaadha. Obboleessa keenya Andualem Gosaa baay'ee galatoomu isin jechuun barbaada. Kiliippiitii booddee kana hojjettee amansiisaan ifaan dalage sun immoo baay'ee namatti tola, baay'ee hamilee namaa kenna. Sadarkaa aartii Oromoo akkasiin guddisaa jirtanii fi har'a galata isin galfachuun barbaada. Mee kiliippii Andualem kana xiqqoo see waliin ilaalla. Amansiisaa ifaa, eat your job brother, eat your job. Akkaataan itti geeshu asirratti barumsa guddaa, ogummaa guddaa nama barbaachisa. Subbisuu duwwaa miti. Warri kiliippii kana qindeessee immoo walitti galchu immoo akkaataa isaan itti walitti geeshan sun immoo ogummaa guddaa nama barbaachisa. Irra deebi'aa ilaala. Amansiisaa ifaa, hiriyaa picture. Baay'ee galatoomu. Hojiin kee hojii hiriyaa hin qabneera. Amansiisaa ifaa kiliippii hojjechuu duwwaa miti. Hojii isaa keessatti amansiisaan torbaniin ji'a lamaan hin dalagu. Yeroo dalagu wooma bareedaa isaa hojjeta. Waggaatti lama yookaan sadii hojjeta. Waan hojjetu kana garuu yeroo hundumaanni tarkaanfii tokko fuulduratti deema. Oluma deemaa jira. Guddina aartii Oromoo keessatti waan itti hojjechaa jirtu amansiisa salphaa miti. Baay'ee namatti tola. Mi'a ilaallu ammas. Picharoota surraa gootota keenyaa akkaataan itti walitti qindeesse sirba kana keessatti kaayee arguu caalaa wanti nama gammachiisu jiru. Kana egaa wanti aartii jedhamu. Artistii shubbisuu, sirbuu, sagaleedhaan fiduu duwwaa miti. Waan kana garuu walitti qindeessanii, walitti hidhanii akkaataa itti namaa galutti afaan nama kaa'uun salphaa miti. Amansiisaan kana dalagaa jira. Sagalee isaa kana isuma ol baasee jiru gana waan biraatti waan bu'aa jirutti fakkaata. Andualem isa sagalee ol baasaa jiru kana duwwaa miti. Kana achis waan deemaa jiru fakkaata. Waan biraa bira ga'aa jiru namatti fakkaata. Andualem
mucaa dargaggeessa baay'ee namatti tola. Kennaan kee baay'ee ajaa'iba. Hojii guddaatu sirraa eegama. Hojii babbareedaa hojjechaa jirta. Ka'umsi kee baay'ee nu gammachiiseera. Akkaataa tammatti ka'aa jirtu kun atis yeroo gabaabduu gidduutti kaate kana sadarkaan guddinni ati agarsiisaa jirtu kun guyyaadhamaa gara guyyaatti jijjiiramaadhuma deemaa jira. Akka fincaan gaalaa dudduubatti deemaa jira. Oluma deemaa jira. Andualem jawaadhu. Kompetishinii ati godhaa jirtu kun aartii Oromoo keessatti artistoota si booda jiran kun si booda warri dalaguuf deeman kun bakka ati geesse kana ga'uun xiqqoose nama rakkise. Maaluma hin jiraa gurbaa kanaan. Wanta waan biraa hafe waan biraatu dudduuba waan jirutu sitti fakkaata. Gaafa inni sagalee isaa kana keessa akkas dhangalaasaa deemu. Isee kana duwwaatti waan qabamu sitti hin fakkaatu wanta waan biraa jiru sitti fakkaata. Andualem guyyaadhaa gara guyyaatti innis akkuma amansiisaa kana oluma guddachaadhuma deemaa jira. Dudduubatti deemaa jiru. Oluma deemaa jira. Guyyaadhaa gara guyyaatti artistoota warra isa booda dhufaniifi gaararra nu kaa'ee jira. Bira ga'uun sun baay'ee ulfaataadha. Bakka Andualem jiru kana bira ga'uudhaafi dadhabbii bu'aa bahii baay'ee nama gaafata. Sagalee duwwaa miti. Ergaa duwwaa miti. Kilippii duwwaa miti. Shubbisi isaas immoo ajaa'iba. Shubbisa isaa kana artistii keessaa namni akka shubbisu jira hin beeku. Kana booda dhufe hin beeku malee akka kanatti shubbisuun xiqqoosee baay'ee namatti ulfaata. Hawwisoo wayii keessa waan ture natti fakkaata. Seenaa isaa baay'ee hin beeku. Hawwisoo keessatti waan baay'ee waan shaakale natti fakkaata. Ergaansaas, sagaleensaa, shubbisnisaa, qulqullinni viidiyoo tokkotti wanti irraa hafe hin jiru. Andualem. Waan ati aartii Oromoo keessatti godhaa jirtuuf galata guddaan siif qaba. Kanaan dura sagantaa kanarraa nan haasa'a jedheen ture. Amma garuu walumatti qabeenitu tokko tokkoon artistoota kana fidee haasa'uun xiqqoo waan ulfaatuu fi waan iddoo biraarraa hojjechaa jirru wajjin yeroo biraan irraa fudhata waan ta'eefi akkaataa tammatti jirtu kanatti baay'ee namatti tola. Baay'ee nama gammachiisa. Andualem hedduu galatoomi. Sirba kana guutuu isaa dhaqaa dhaggeeffadha. Ergaa bareedaa qaba. Shubbisi isaa baay'ee namatti tola. Sagaleen isaa baay'ee namatti tola. Kunigaan guddinni aartii keenyaa maalirra akka ka'e sirba Andualem kana ilaaltanii daawwattanii achirraa baruu dandeessu. YouTube chaanaalii Qaanqee Show like, subscribe, share gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna. Kabiraa obboleettii keenya tokkotu immoo jira. Mergituu ija baatirii ilaalaamee ija kana. Mergituu waan tokko nu barsiiste. Yeroo baay'ee gaafa kiliippii hojjennu kiliippii kana keessatti baay'ee dhiphanna. Baay'ee rakkanna. Meekaappii jira, maaltu jira, wayyaa jijjiirrachuu jira, achi dhaquu jira, as dhaquu jira. Mergituun sirbasee jalqabaarratti kana hundumaa cabsite. Sirbasee jalqabaarratti yoo agartan rifeensasee yoo agartan bifasee yoo agartan hundisaa naachuraaliidha. Wanti iseen alaatti dibde hin jiru. Wayyaallee baay'ee rakkanna. Kiliippii isee jalqabaarratti yoo ilaaltan. Baay'ee ittiin dhiphanne qumxaadhuma waanuma mana keessaa uffattee jirtu sana waan gadi baatee shubbistee natti fakkaata. Baay'ee itti dhiphachuun nanne. Fuula isheetti maalan dibadhaa, hidhiitti maalan dibadhaa, mataatti maalan kaawwadhaa sana biras hin dhanne. Garuu naachuraalii ta'uunsee uumama ta'uunsaa immoo baay'ee namatti tole. Baay'ee nama hawwata. Yeroo baay'ee biyya keenya keessatti beektu al tokko tokko gaaf tokko kiliippii tokko hojjechuu dhageen nama meekaappii dibu jedhaniitu. Daayireektarri koo nama meekaappii fidu fide gaafa fuulatti ana laaqanii harreedhuma daaraa keessa gangalatteen fakkaata. Hin ta'uu hin jedheen narraa miiccaa kana hin barbaadu hin jedheen. Maaliifii fuula ati qabdu naachuraalii amma fuula koo qabu kana dhiifne waan biraa ofitti kaa'uun sun of jalaa balleessina. Kanaaf margituun kiliippii isee jalqabaa irratti ammoo narraa hin dubbanne sagaleensee ergaansaa hundisaa akkaataa isheen itti shubbiste. Teekii dhiisii gochuun isee sun immoo sirbicha moor bareeche. Waan hundumaatti yoo dhiphatte, wayyaatti yoo dhiphatte, maalitti yoo dhiphatte, bakka filachuutti yoo dhiphatte, waan adda addaatti yoo dhiphatte al tokko tokko sirba sirraa balleessa. Akka margituu kana dhuftee otoo rifeensa fardaa sana hin kaawwatin bifatti seettutu waan tokko hin dhiphatin. Waa'ee qumxaa, waa'ee maalii, waa'ee wayyaatti otoo hin dhiphatin akkaataa isheen itti kiliippii waraabde laphee keenya keessa galee jechuudha. Sagaleensees kennaan isheen qabdu kan
intalli kunis gara Aartii Oromootti dhufuun sadarkaa Aartii Oromoo ol guddisee jechuudha. Kiliippii isee inni isee lamma fatii irratti immoo hojjette immoo isa kana caala isa kaleessa hojjette sana ol immoo fidde har'amu obomboleettii inni jedhus. Obomboleettii keessattis wanti agarre akkuma isa kiliippii jalqabaa sana irratti bifa isa irratti waan adda addaa kana meekaappii adda addaa kana baay'ee dubartoota meekaappii hin dibatanaa jechuu koo miti. Meekaappiin al tokko tokko maal ta'a yoo namoota sirriidha si dibuu hin dandeenye ta'e bifa sirraa bal'eessa si fokkisiisa. Bifa ati ijoollummaadhaan qabdu sana sirraa balleessa. Margituun umriidhaan akka laalta'intti intala durbaa intala ijoollee dargaggeettiidha reefi qarreedha. Qarree kanatti immoo fuutanii bifa bareedaa kanatti dhaxxeeyoo qalama adda addaatti itti dibde bifa sirraa balleessa kaameeraa irrattis hin bareedu jechuudha. Margituun garuu sana cabsitee bira deemteetti mee obomboleettiin maal fakkaata? Sammuu malee jaaladde aan hin beeku kanaa dura dhibee nama jaalate amaree fuyyoonan argaa jira. Kiliippii kanarrattis baay'ee obomboleettii irratti akkaataan itti daayireektarri godhamee leencoo baay'ee galatoomi. Atis hojii babbareedaa hojjechaa jirta. Hojiin kee baay'ee ajaa'ibaa baay'ee namatti tola. Kiliippii kana keessattiin arge sirba aadaa hawwiidhaa hojjette irrattis argeera. Kanarratti immoo baay'ee bareedaa margituun igaan sirbisee kun akkaataa isheen itti qabbaneessitee jalqabde suni sagaleensee ergaan sirba kanaas baay'ee nama hawwata. Kiliippii hojjechuudhaafi akkuma isa jalqabaa isaan irratti hojjette kiliippii isa lammaffataa irratti bakka adda addaa filachuu hin manuma tokko keessatti manuma xiqqoo tokko keessatti wanti hundumaan raawwatame bakka waan xiqqoodhaan waan bareedaa hojjechuu dandeessa waan adda addaa ofitti guuruu sana otoo hin taane bakka qabduun waan qabduun hojii bareedaa akka hojjechuu danda'amu margituun nutti agarsiisteetti jechuudha. Akkaataa ati ija kanaan gurbaa kanatti ilaalte magartu gurbaan kun didee jennaan doktor naaf yaad biratti geessiti sakattaasisi malee nama nagaa miti iji suni eenyuun yumboo ji'a jechuu tola. Akkaataan kiliippichi itti dalagame wayyaati uffattu akkaataan bifa kee itti dhiyaate sagaleen kee hundisaa baay'ee namatti tola baay'ee irraa gammadeen jira. Kee kana hundaa qabdu kana atis dubartoota si booda Aartii hojjechuuf deemanitti fuutee samaa irra keessattaa jechuudha. Baay'ee rakkisaadha. Ijoolleen shamarran keenyaa kompitiishinii guddaatu isin eeggachaa jira. Kana booda akka margituu kanatti wallisu bakka margituu kana ga'u margituu kana caalu irratti hojjechuu qabdu sagalee isin immoo gaafa ol baasu. Yaakatalee koo sitta jameera jaalala keetiin sitti maraatee badii qabaanna dadhabeera sirraa. Gadi qabaanna dadhabeera sirraa finyoodhaan hidhuudha. Kiliippii baay'ee namatti toludha. Kiliippii kanatu har'a akkan dubbadhu na godhe baay'ee natti tole. Aartiin Oromoo yommuu guddatu yommuu bareedu yommuu artistoota keenya waan babbareedaa akkasii kana hojjetan arguu caalaa wanti na gammachiisu hin jiru. Maaliif guddina Aartii keenyaa barbaanna? Aartiin Oromoo guddate jechuun artistii Oromootu guddate jechuudha. Margitu baay'ee namatti tola. Ijoollee durbaa warra si booda jiran artistoota keenya shamarranii si booda jiraniif yaadi garuu. Aannan nama qabbaneessiti sagalichi. Kana piikcharuma isaa yoo ilaaluu dhiiste sagalichuma yoo dhaggeeffatte iyyuu baay'ee namatti tola. Garuu kiliippichis immoo ija namaatiif baay'ee nama hawwata. Bakka xiqqoo tokkotti waan guddaan hojjetamu akka danda'u itti fufime. Garuu wanti na gaddisiise margitu gurbaan utuu ati akkas jaallattu utuu akkas maraattuu fi inni mana xajjii keessaa ba'uu dide. Gurbaan mana xajjii keessaa ba'uu dide. Baay'ee isin galateeffachuu barbaada. Keessumattiyyuu lamman keessan Andualem Gosaatii fi margituun baay'ee galatoomaa dhugaa baay'ee hin gammade baay'ee natti tole. Guddinni Aartii Oromoo akka kana guddachuunsaa akka kana sadarkaansaa deemuunsaa baay'ee na gammachi. YouTube chaanaalii Qaanqee Show like subscribe share gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna.
Aartii Oromoo waliin taane guddifna. Miidiyaan keessanis qaanqee shoosi isinii wajjin Aartii Oromoo guddisuudhaa fi bu'aa bahiisiin keessa dabartan keessa ture keessa hojjechaa ture waan ta'eef nan beeka. Miidiyaan kunis isinii wajjin Aartii kana guddisuudhaaf qophiidha. Gara fuula duraatti hojii akkas akkasii babbareedaa akkas akkasii artistoota biraanis yoo hojjettanii waanuma warri biraa wajjin agiriimentii isin gootanii kottaatti waliin hojjenna. Miidiyaa keessan ijoollee keessan kan akka birraa gammadiifaa viijin intarteeyimentiifaa bakkakkaa intarteeyimentiifaa daawwitee faati wajjinis walii galtee godha. Waanuma warri kaan isinii jennu maaliifii rakkoo keessan ni beenna isinii wajjin hojjenna. Daawwiteen Aartii Oromoo keessa rakkoon akka jiru ni beeka. Birraan gammadii ni beeka. Annan beeka. Isinii wajjin hojjennee beenna waan ta'eef hojii akkas akkasii kana walii wajjin hojjechuudhaaf balballi isaa banaadha. Agiriimentii dhuma warra kaanii wajjin gootanii horiis ta'e kaffaltiis ta'e waan walii wajjin waliin galuu qabnu hundumaa waliin gallee Aartii Oromoo waliin guddifna. Kanaafin har'a waamicha isiniif gochuu barbaade. Miidiyaan keessan qaanqeen shoosii YouTube chaanaaliin keenyas guddatee jira. Bakkakkaa intarteeyimentiin akka kana guddatee jira. Akkasumas immoo viijin intarteeyimentiinis guddatee jira. Warra kanaa wajjin hojjedha. Balballi isaa banaadha. Waan isin barbaadda waan isiniif ta'u irratti akka nuti miidhamnu hin barbaaddani nutis akkas hin miidhamtan hin barbaadnu. Maaliif fedhiif kaayyoon keenya Aartii Oromoo waliin guddifna afaan kana waliin guddifna waan ta'eef gara fuula duraatti hojii akkas akkasii gaafattan nuqunnama biyya keessa warra jirtan artistooti keenya YouTube chaanaalii keenyatti gargaarama. YouTube chaanaalii keenya irra kaa'a waan argattan immoo fudhattanii Aartii biraatti hin guddistu waan ta'eef isin argachuun an argachuudha. Isin argachuun daawwiteen argachuudha. Isin argachuun birraan argachuudha. Fedhii Aartiif artistii Oromoo guddisuu irratti hawwii guddaa qabna waan ta'eef gara fuula duraatti birraa gammadii wajjin walii galaatii obboleessa keessan waliin hojjedha. Daawwitee wajjin walii galaatii walii wajjin hojjedha. Ana wajjinis walii gallee walii wajjin hojjechuu dandeenya. Artistoota sirba babbareedaa qabdan. Achumarraan immoo warroota amma sirbuma jedhanii sirbuma baastanii warra kana dhaggeeffadha. Andualem faa dhaggeeffadha. Mergituu faa dhaggeeffadha. Yoo warra kana wajjin kompiitii gochuu dandeessan ta'e horii keessan akkasumaan hin baasina. Yuutuubiin yeroo ammaa kana waan jibbiinsa labsu waan dhiiga qabu waan qawwee qabu akkasumas nafxanyaa maaloo ajjeesi qalii mormarraa guute waan jedhu hin maxxansu yuutuubiin hin fudhatu. Waan akkasii hojjettanii horii keessan of jalaa hin qisaasina. Horii of jalaa hin balleessina. Sirba hojjechuun maal gatii qaba? Sirbi keessan kompiitishinii keessa hin galu yoo ta'e gurri Oromoo yeroo ammaa kana baay'ee banamee jira. Muuziqaa Oromootiif banamee jira. Yeedaloo ilaala. Walaloo ilaala. Kiliippii ilaala. Waan bareedaa hojjechuu hin dandeessan yoo ta'e saantima keessan hin dhangalaasina. Waan biraarra oolfadha. Waanuma namni sirbeef hin sirbina. Kompiitishinii ilaala. Akka Andualemitti sirbuu hin danda'a jire of ilaali. Yoo bakka isaallee ga'uu baate itti siquu hin danda'a waan jedhu ilaali. Akka Mergituutti sirbuu hin danda'a jedhe isheen durba. Yoo amma Mergituu sirbuu baadde itti siquu hin danda'a waan jedhu ilaala. Namni hin dhaggeeffatu. Waan hin taane yoo hojjettan yuutuubii irra sin taa'u akkasumaan saantima keessan balleessitu sangaa maatii keessanii gurgurtanii fiddanii hin balleessina. Sirba keessan akka gaariitti ilarti yoo fakkeenyaaf qaanqee shoo irra kaa'uu barbaaddan utuu kiliippiitti hin dalagin sirbicha audiyoo sana dhaggeeffachiisa. Birraan gammadee akka inni sinii maxxansu barbaaddu audiyoo jalqabatti ergaa dhaggeeffadha. Akkam sirbi kun yoon kiliippiitti hojjedheera daawwiteetti mari'adha. Nichuun warra nama beeku kana duwwaan maqaadhaa malee namoonni. Oromoo keessaa baanee YouTube chaanaalii qabaatanii sirboota fe'aa jiran hedduun jiraachuu danda'u. Warra ittiin feesistanii wajjin mari'adha. Akkasumatti hin dhaxxanii saantima keessan hin balleessinaa isiniin jechuuf jedheeti. Maaliif kompiitishiniin Aartii Oromoo keessatti akka dheengaddaa keessan jiru Aartiin Oromoo durii akka barbaade jedhee namni yoo sirbe namni hin dhaggeeffata. Amma garuu gurri uummata keenyaa banamaa deemaa jira. Muuziqaa babbareedaa akkasii kana arganii kan Mergituu argite sirba waama tokko. Bacbac godhamee hojjetamu tokko dhaggeeffachuu hin barbaadu. Kan Andualem kan agartee waan biraa dhaggeeffachuun namatti ulfaata. Kanaaf kompiitishinii keessa galuudhaa fi artistooti haaraan yeroo ammaa kaatan sirba hojjechuu barbaaddan fedhii sirbaa qabdan dura akka gaariitti irratti yaada. Dandeettii keessan yaada. Walaloo keessan yaada. Yeelaloo keessan yaada. Akkasumas immoo kiliippii irratti hojjettan eessatti akka waraabdan qulqullina viidiyoos irratti ilaala. Akkasumaan horii keessan hin dhangalaasinaa isiniin jechuudhaaf. Egaa har'a waa'ee Aartiif artistoota Oromoo irraa erga dubbachuun kun illee waa'ee hiriyaa koo tokkorraa waa dubbachuu barbaada. Aartistiin baay'ee jaalladhu, aartistiin baay'ee kabaju, kennaa addaa nama qabu aartist Abush Zeleqeeti.
aku mama picture argajir tengkana acaluda abushi ana picture kun ana fi picture sena kabesa guyang kuni barakumala mafi kurani yero jalqaba an abushi ojiwal bare abush duwa mit yero jalqaba acalu jinis ijawala garre sadanke nya bakato kotane wale ojin turre wale ojin baaye maryanne baaye wale tisika turre abush zeleke baaye riya ko cimara yero baaye gawaye acalu dubaddera waye abush garu yero jalqaba fan dubachu fan deema kenna addatu kesejira abush zeleke guyan itti abushin arge kana abushi albema afana marifa base achike setti sirba fan oromo la makabature guyya sana wanjelen abushi jennen ane facalun kenna ammaqabdu kana dandeetti ammaqabdu kana ni afan amarifa othontane afan oromo yo sirbite you will be superstar enyun sibraga undendo kenna adda qabda akkatatti sirbitu ada oromo kesumatti ada oromo gujif borana ratta ato jechajirtu suni baaji fuota magudda argechajir oromo bratti afan amarifa jirrakachura afan oromo duwayo jetti dageetti gudda argatta jenne hacalu jirrabina psesa maru abushi ojin gion hoteli barakuma lamaf kudan accete nyawali mariannechur abushi rosana kesas klippi afan oromo hara albemu gutu hojjechature eyed ugada akuma sinjettan anikana boda afan oromo hojjechudafin ratti hojjechajiranu njede duguma abushi vcd gutu afan oromo tin hojjete gallekise yero gababdu giddutti dageetti gudda argate kenna sas mulliser afan oromo iddo addadda sirbudan yero baaji oromo kesatti wanti hin nagamne sirba nanno borana sirba nanno guji klippin afan oromo nanno boranatti nuti kambenu geetacho alemaram ture yero sana kesa abush garu akka ata sagale sasanan dandeti sasanan gafan ni garo ummatatte bo oromonis yero gababdu giddut abushin simatte abush hoji gurgudda baaje ojetejira abush hoji ojetu kana kesati walalo ofi barrefata yedelo ofi barresa klippi gafo ojetus director mata sati te klippi sa hunduma ofi nojet namakenna adda qabura klippi ko shaggoye natu foni san rattisi director te kana ojete abush zeleqati video sana mo editi kangore amansisa ifati amansisa fis ojijal qabature ojin ko suni abush zeleke ga kenna adda qaba chukana hoji baaji irra e ga tur sadarkani arti oromo itti guddisa jiru suni sadarkan achiratti ge da abatun turre kana aji baaye wande munutti fakkacha tur kana aji heddu wande majru nutti fakkacha tur malit kenna adda tujir akkata ne sirbo oromo nanno borana sana itti tabacha tur guji tabacha tur burji tabacha tur akkasumas ada shaggoye sirba jimma heddu walke sabide tabacha tur kesati artisti ashara gudda arti oromo kesati buser somehow abush zeleke hoji arti oromo kesati hoji babreda gudda utumo hoji chajru yero mumichi ministera haran doctor abiyin gara angotti dufan des ilenal jeretu ala balu mutti sanan sirbato ko afan amarifano tigallakise des ilenal oromo ra wan fagacha jiru na tafakacha jira baayen yaada ajira abush zeleke doctor abiyi sirbu sam komin rankamno namoti keje tokotoko akatan acci video sun itqindai alaba lu mutti sana alaba sabab sablemi inibsini alaba lu mutti duwa furate sirbu sasun namnit gungumer male sababi abush zeleka afana marifa mit afan tigri mit afan fede yo sirbeyu dandeti samulis garu abush zeleke afan amarifa sirbura afan oromo tin yo sirbetu irrec ala dageti ka sababi insa malibi afan amarifa kesa competition heddu tuture competition isa na kesa cabse boon baaye itulfat akata itgaru ada oromo sabab sablemi burji gurji maljeren kan wulit qabe inni sirbajuru kesa tigaru abush zeleke bakka gudda olge etur boddana kana ga irga gafa doctor abiyiti sirba kana sirbe nemi badadda itigungume mali sirbiche afan amarifa tin sirbamiti malif abush zeleke afana marifati sirba miti komin oromo malif abush zeleke etiopia farsa miti komin oromo ala balu mutti sene komate dem pianen ane kana abush zeleka ga kanandura sirbota afan oromo kesati ashara gudda lafakai sadarka arti oromo kana guddisa jiru harra gafani dake afan amarifa sirbi afan amarifa sirbu duwaton tane alava ise lumunti ise sabaf sablemi unduma bakkam bune alava sana klippi sa kesa ka ise bizizu sana moito kotoko komi ittikasa nijiru abush zeleke komi sana irga dage boddammo ciradu masa albemi gutu afan amarifa ojete jiru amma rakon jiru afan amarifa sirbu miti abush
bakka itti superstar itoo kan isetu indegemmo achirrane mo olba uf demon saga suni filanno mata satiti garu akakiyetti arti oromodu makes afan oromoti ni ojirate abushi sadarka gudarra ga ajere na mana sadarka gudarra ga usimmo danda sadarka gudarra simmo ge ejira kana ol garu baaye demu danda rakkon rakko malif afana mari fasribite rakko ma etiopia farsite midi etiopia kana afan oromoti farsun dande nyumal dirqama etiopia farsu afana mari fasribu qabda etiopia amber etiopia ni senuti barbanu etiopia afan sadde temisadde dubattuda Abush Zeleke utu afan amarifatin etiopia farse nemi fundura abatu njuru amma simmo sababin afan amarifatin etiopia farse utontane sababin ni afan kales ittin sirbature afan kales ittin bekame harchase afan biratin ke ega namni kenya tokko gunguma jira gungumu kesa moderbani social media kana ke setti arga worri isa komacha tikesa arabsa jirtanis isa gurban kun hammasa dande hojjetera nemi altako yodego gore akani daran dego goro akani daran badu ratti ojjechu otontane amalan ofitti qabu nemi tokko ari qaba iqi qaba yo ati wan tokko ratti isa ojjete watti njette wan sana daran cimsata akakanatti yote artisti kana fakkatu dabu daf demna arti oromo ke sa wante evi hammadan de njetti jalalan qamne abushini gara arti oromo tide bisur arti oromo ke sa afan oromo guddina innijal qabe kana guddinamma artistooti irratto jajjiran kana abush mo utu ke sajirate modaran de mudanda afana marifa male etiopian infarfamu mal afan oromotinis etiopian farfamu akadandau abush silanu bersisu qabda at etiopia farsun dirqama afana marifa ta uin qabo ejura abush riyako ba enan jalladda garu bakkan nizuran ture kabaja duran ture sanatio de bemo baqien itigammada ummata milyeni meqa kana vratti jalala gudda qaba akatani ti ada oromo borana walli susan akatani ti ada oromo gujjo jetusan adan oromo borana walli fame hindumne adan oromo gujji walli fame hindumne baaje tujira baaje ratto jechu danda kana cala de mu dande sa abush kana cala wojechu de dande sa abush ammas akumam wagga kudajan harasin jere afan amarifa ke sagalun ke rakota kon abu garu competition izana ke sa akafan oromo ke sa capsite ba ta capsani baun namatul fada malif worri afan sana ke sitalate guddate dandeti afan sana wallisu julum mara elkanti capsatani wanjirani fi isani wajin competition izana ke sagalura bakuma duran turtetti adadu maduran turte sana utu guddiste etiopia sana afanum oromo tin utunu lelliste ba yinati tola sinje chufinjede abush zeleke ba ye sijalanna ba ye sikabaina Oji salpa meti, yodu ma harra wan barbaadde yutate, oji ati duro jitte sanafin kabaja gudda si kaba, iriumma kenyafin kabaja si kaba, jalala akkumun duro si kabun harra jalala gudda si kaba, oromo ne jalala gudda si kabdi. Sirba ke kana, dalga gesin jalate ninjuru, dalga gesin naggefate ninjuru, harra sanuma si awajiru, wankan andura sirra baran sirra dabane si komatu male, jibbin sake dabane miti. Gara arti oromo te debite, oji babbareda, hoji egalte sana ka tumurtun harra wa mi chisi go chubar bada abushe jabadu sinje chumbar bada bayen si jalad ega wolu magalatti artistoota kenya jabada ne sinje da hoji babbareda hoji tamajurutti artistoota baaje tu sir bagal lak sajira hundu marra dubachu ndendenyu wora topi rakawanne andualem gosa mergitu farra dubanne warrikanisi gafasa darkasa nagesani ufne irrad okke kamna ichura hojo je changer tanje chumiti hundu maradu bachu demo tqona matulfata baje jawadane sininjera akasuma simo war clip editi go churati clip be bareda warabdani editi go dajirtan aman sisa ifa lencho jawadda hundi kesen heddu kesen tujira jawadane sininjera artistoti haran olba ajirtan ammas amsa duman sini qaba hori kesen akasumatti hinqisasina sirba kesen ilalatta hojjeda sirba bareda ta usalala walalo bareda ta usalala yedelo bareda ta usalala picture bareda ta usa ilala akasuma simmo worri arti oromo guddisudaf fedi qabdan nuti sisini hojjinjir rawantef walina hojjen nujeden waamiche sini godudafi
Artistoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya Gingilchaa marsaan 65 guyyaa irraa isiniif qabasuma irratti golobee jira. Sagantaa biraan aga walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha. YouTube chaanaalii Qaanqee Show, like, subscribe, share gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha.